dilbata Super Sundayn kaadhimamaan waancaa Premier League England Arsenal Emiratetti Manchester United kaka'umsa keessa jiru keessummeessa. Kilaboonni kunneen lamaan simboo Premier League England jabana kana waancaa irraa fagaatanis bara 1996 hanga 2004tti kilabiin biraa osoo gidduu isaaniin seeniin waancaa 9 milkeeffatan. Manchester United yeroo 6 Arsenal yeroo 3 shaampiyoonii ta'uun kilaboota magaalaa tokko ta'uu baatanis akka darbiitti wal ilaaluu jalqaban. Ta'us amma Manchester United erga waancaa Premier League England argate waggaa 13, Arsenal immoo waggaa 22 darbeera. Haala yeroo kana irratti argamaniin Arsenal dharraa waancaa baachuudhaaf qarqara irra taa'uun Manchester United immoo humna qabu hundaan hirmaannaa waltajjii Awurooppaatti deebi'uuf walitti dhufu. Gareen Arsenal Mikel Arteetaan waggaa 6 darbanii ijaarame yeroo firii buusuu irratti argama. Manchester United taphataa seenaa qabeessa kilabichaa Michael Carrick leenjisaa gochuun erga qacaree torbee darbee abdii fi gammachuu Manchester City injifachuun deeggartoota kenne irra deebi'uudhaaf ijibbaata murkata. Manchester United erga bara 2019 as gara Emirates maluudhaan yeroo tokko qofa injifate. Inniyyuu bara darbee waancaa FA penaltiin kan mo'edha. The Red Devils ji'ootaaf yeroo rakkisaa hedduu argus ga'umsi torbee darbee darbii Manchester irratti mul'ise kilaboota gurguddoo liigichaa waliin morkachuu akka danda'u deeggartootaaf abdii kenneera. Kanaaf yeroo dheeraadhaan booda Manchester United ofitti amanamummaadhaan gara kaaba London imala. Taphabaniinsaa bara dorgommii kana irratti Arsenal goolii 1-0dhaan injifatus Manchester United ga'umsa gaarii tapha sanaan mul'isee irra deebuudhaaf torbee kana guutuu qophaa'aa ture. Arsenal Premier League'n torbee darbee Nottingham Forest waliin goolii malee qixa ba'uu isaan qeeqa hedduu keessummeessus Champions League'dhaan ga'umsa Inter Milan irratti mul'ise kana hunda dagachiisuudhaan haamilee keessa taa'uun taphata. Mikel Arteta jalatti gareen faallaa gara Emirates maluun injifachuudhaaf rakkachaa jira. Bara dorgommii kana taphoota hundaa dorgommii hundaan dirreesaa kana irratti hin mo'amne. Kana keessaa 11 Premier League Englandini. 6 immoo gooliin osoo ittiin galiin ba'e. Gareen Michael Carrick Manchester United akkamittiin jabina Arsenal kana bira darba kan jedhus ni eegama. Michael Carrick tooftaa taphaa 4-2-3-1 yoo taphatu Bruno Fernandes lakkoofsa 10 irratti onnee kilaba kanaati. Brunoon bakka fedhii fi dandeettii isaa olaanaa irratti mul'isu irratti yoo taphatu carraa goolii uumuu dabalatee tapha murteessuu danda'a. Kobe Mainoo torbee darbee madaala taphaa eegaa ture irra deebi'aaf eegama. Tapha deebisanii mudduutiin torbee darbee sakandii 12 keessatti Manchester City irratti goolii kan galche Brian Mbeumo fi Amad Dialloon sodaa deeggartoota Arsenaali. Taphataan duraanii Arsenaalii fi xiinxalaan kubbaa miilaa amma Right Amad Dialloon akka du'aatti na sodaachisa. Qindoominni Mbeumo fi Brunoon waliin qaban kaka'umsa yeroo ammaa Manchester United irratti argamu waliin taphicha Arsenaalitti ulfeessu mala jechuudhaan sodaa qabu hime. Garuu sararatti isaa Arsenal qindoomina gaarii Gabriel fi Saliba akkamittiin saaxiluu danda'u kan jedhu ni eegama. Arsenal tapha kana injifannaan mallattoo waancaa Premier League England fudhachuu isa dandeessisu irra deebiin mul'isuu qofa osoo hin taane itti siqa. Taphni kun sa'aatii 1 daqiiqaa 30tti eegala. Tapha kanaan dura Crystal Palace Chelsea, Brentford Nottingham Forest, Newcastle Aston Villa waliin taphatu.